Nyaatan ambiyoota isaan kijibsiisan, kalaama Rabbii ka isaan fudhachuu didan saniitu arra jahannam keessatti isaan waadaa aja Rabbil Aalamiin subhaanahu wa ta'ala. Walaakin isaan kun kaanuu ni ta'an humu zaalimiin, isaantu miidhoo ta'e jaa Rabbiin. Warra lubbuu isaanii miidhe, lubbuu isaanii miidhanii badiiratti lakkisuudhaan, yakka adda addaa dalaguudhaan, ambiyoota meeqaatu harka isaanii du'e. Ilma namaa kana ka Rabbiin gartee kheyriidhaaf isaan erge, warra toltutti isaan yaamu kan ajjeesanii balaa meeqatti xaxan jechaadha. Isaantu lubbuu isaanii miidhe malee nuti isaan hin miine jaa Rabbal Aalamiina subhaanahu wa ta'ala. طيب، duuba hoggaa akkasi waadamanii waadamanii waadaman, wanaadaw, ni lallaban, ni yaaman, yaa Maaliku, yaa Maaliku jedhaniin. Maalik haazina ibiddaati jedhan. Warra gartee ibidda kana itti wajiiju, ibidda kana qabsiisee, ibidda kanatti Rabbiin ajaja kanneefi ibidda kana gara galchee nama kana keessa waadu jahannam keessatti. Maqaan isaa Maalik jedhama jedhan. Duuba isa lallaban, yaa Maaliku, yaa Maalik jedhaniin. Liyaqdi calaynaa rabbuka, Rabbiin kee akka nurran murteeysu, Rabbiin kee akka ruhee nu keeysaa guuree nu ajjeesu Rabbi nuu kadhu jedhaniin. Mee Rabbii keetitti nuu waywaadhu, Rabbii keetti nuu dirmadhu, Rabbii keetti nuu waywaadhu, akka Rabbi nuu dirmateetuma haanuma ajjeesu, haanuma fixu, ibidduma kanarraa hafuura fudhannaa jedhanii Maalikitti lallaban jedha. Hoggaa kana jedhan isaanin ni jedhama, innakum maakithuuna, isin ibidduma keessa taa'oodha, zalaalam keessaan baatanii jedhaniin jedhan. Hoggaa isaan Maalik kana yaaman jedhan, amata 80 booda jedhan deebisaa sana deebisaniif jedhan. Eega isaan amata 80 faa gubatanii, takkaa eega isaan amata 100 faa gubatanii, amata 40illee jedhan jedhanii, amata 1000llee jedhanii, alaa kulli haal namni isaan jalaa dubbatu hin jiru. Ibidda keessatti hangam fedhe waadamaniis waan addunyaa tanarra qaalii Rabbii didaniif. Qaala, duba ni jaa, innakum, isin, maakithuuna, taa'oodha ibidda keessatti, keessaan baatanii, waywaattaniis, ol utaaltaniis gad utaaltaniis keessaan baatanii ja'an. Deebisaa tana deebisaaf ja'an. Laqad ji'inaakum, kalaama Rabbii ta'uu mala dubbiin tuni. Laqad ji'inaakum, dhugumatti isinit dhufnee jira yaa Rabbiin warra ibidda waadamu kanaan. Bilhaqqi, dhugaadhaan. Addunyaa keessa gaafa jirtan, gaafa addunyaarra jirtan haqaan isinit dhufne, tawxiidaan isinit dhufne, kitaaba samii buufnee, ambiyoota isinitti erginee, daandii sirrii kana qabadhaa isinin jenne, isin kalaama Rabbii diddanii, fudhachuu diddanii, ambiyoota kijibsiiftanii, akka feetan taatanii, waan feetan balleessitanii, akka feetan taatanii, arraan tana dhuftanii asin waywaattanii waan takka illee namni isinii dirmatu hin jiru. Walaakinna aktharakum, ammoo irra hedduun keessan jaa Rabbiin, lilhaqqi kaarihuuna, haqa jibboodha jaa. Haqa jibbitanii haqa hin fudhattan, hin qeebaltan jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Rabbiin ambiyoota meeqa erge? Nabi Nuuh amata 1000 taa'e ummata isaa keessa. Rabbiin wamaa aamana ma'ahu illaa qaliil jee. Nama waa xiqqoo malee namitti amane hin jiru. Nama 13llee ja'an, nama 82llee ja'an. Amanuu didanii jechuudha. Kafranii Rabbitti qaalii Rabbii didanii. Ummata hedduudha. Duuba akkasi gaa Rabbi subhaanahu wa ta'aala isaan sana hundaa'u addunyaa irratti balleessees balleessee Rabbiin isaan fixee, kanaa wajjin guyyaa boruullee ibiddaa isaan eeggata jechuudha. Qixaata addunyaa tana malee. Duuba warri Makkaa kun dhufanii nabiyyii keenyatti hamtuu yaadan. Ni jeefna jedhanii, biyyaa baafna jedhanii, kijiba hedduu xaxan, nabiyyii keenya kana hamtuu itti yaadan. Duuba Rabbiin akkana jedha, amma baramu moosa isaa warri Makkaa kun ni murteeysanii, amran, ajaja wahii murteeysanii, takkaahuu yaada wahii murteeysanii, nabiyyii keenya miidhu, nabiyyii miidhuudhaaf, takkaahuu biyyaa baasuudhaaf, akka inni daawaa tana hin gaggeessine. Amma baramu samoo isaan murtii takka murteeysanii, hamtuu takka yaadanii. Am abramuu sa isaan kun ni murteeysanii amran, ajaja tokko takkaahuu murtee takka murteeysanii, Nabi Muhammad irratti shira yaadaa jiranii, xaxaa jiranii? Fa innaa mubrimuuna, nutiis itti yaadoona yaa Rabbi subhaanahu wa ta'aala. Nutis amrii teenya murteeffannee jirra, amrii teenya nutiis tolfannee jirra. Siyaasaa isaan deemaniin tana takka takka beeyna. Waan isaan qoma isaanii keessa yaadanillee ta ol baasan dhiisi, ta qoma isaanii keessa yaadaniihu ni beeynaa, nutis qophooynee jirra aja rabbal aalamiina subhaanahu wa ta'aala. Am yuriiduuna kaydaa falladhiina kafaruu humul makiiduun yaa rabbi subhaanahu wa ta'aala. Duuba yoo isaan amrii takka murteeysanis Nabi Muhammad irratti, nuti isaanirra murteessinee jirra isaan kana qixaaxuudhaaf, addunyattis akhirattis yaa rabbi subhaanahu wa ta'aala. Am yaxsabuuna, samoo isaan san yaadanii, annaa laa nasma'u sirrahum, dhoysaa isaanii hin dhageenyu, waan isaan dhoysanii haasawan, walgahii isaan dhoysan, walgahanii akkana goona, akkana taana jedhanii haasawan kana, sa isaan kun ni yaadanii nuti hin dhageenyu sirrii isaanii kana, waan isaan dhoysanii iccitii isaan haasawan hin dhageenyu sehanii? Wanajwaahum, maqoo isaan waliin bahanillee, nama lamaan sadiihin bahanii maqoo waliin bahanii dhoysatti iccititti waa haasawan tana hundaa'u, balumaa gartee shira nabiyyi xaxuudhaaf isaan yaadan kana hundaa'u ka hin beeyne itti fakkaatte isaanitti? Balaa, lakki, ni dhageenya, ni beeyna waan isaan dalagan. Warusulunaa, ergamtooleen teenya, ladayhim, isaan biratti, yaktubuuna, barreessuudha jedha. Ilma namaa kana hundaa'u malaayikaatu isarra jira. Jihaa mirgaatiinis jihaa bitaatiin. Ka jihaa mirgaa waanuma kheyrii inni dubbate takkaa dalage barreessa. Ka immoo gama bitaadhaa waanuma inni dalage ta sharriidhaa takkaa'uu afaaniin waan inni dubbate waan sharrii barreessa. Nama hundaa'u galmeen isaa isarra jirti. Waanuma inni dubbate, halkan dubbatu, guyyaa dubbatu, toltuu dubbatu, hamtuu dubbatu, ergamtooleen teenya malaa'ikaan waan isaan dubbatan hundaahu barreeysoodha ja. Wanni takka nu duraan baatu. Tayyib. Duuba kana Rabbil ta'ala eegana shubhaa isaan dubbatan, shubhaa waan isaan yaadan karaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala dubbate. Isaan kun gartee oggu takka Rabbiin ilmaan qaba ja'an, oggu takka haadha warraa qaba ja'an, oggu takka malaayikaan dubra Rabbii ja'an, waa hedduu haasawan isaan kun. Duuba kana gaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala Nabi Muhammadiin jiin jeen. Qul yaa Muhammad Rahmaani waladun, akka isin jettan kanatti, in kaana lirrahmaani, yoo Rahmaaniif ta'e, waladun, ilmoon, fa ana awwalul caabidiin, ani dura warra gartee gabbaruuti, dura warra gabbaruuti, yoo ilmoo ka qabaatu ta'e akka jecha keessanitti. Laakiin hin qabne malee, hin qabu. Waan hin qabne isaa fida Rabbal caalamiina subhaanahu? Duraan hin uumini Rabbiin. Akkuma dubbate, lam yalid, hin dhalle, walam yuulad, hin dhalatamne, walam yakun lahu kufuwan ahad, qixxeen tokkolleen Rabbiif hin taane ka isa qixxaawu, dalagaa isaa keessatti, sifa isaa keessatti, zaata isaa keessatti, maqaa isaa keessattis wanni isa qixxaawa takkallee hin jirtu jechuudha. Hal ta'lamu lahu samiyya? Laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'u al-basir. فأنا أول العابدين. طيب، kuni gartee gaa Rabbiin ilmoo qaba jechuudha miti. Kuni gartee Rabbiin ilmoo hin qabu akka isin jettaniiti. Osoo ka qabaatu ta'u nuyi wali silaa dura gabbaru, ka dura ka qeebalu silaa nuyi, laakiin hin qabu jechuudha dubbiin keeysi. Akka Rabbiin وإنا أو إياكم لعلى هدى أو في ضلال مبين akka Rabbiin jee, kunis yaaduma akkasiiti jechuudha. Duuba akkana yaa rabbal aalamiinaan subhaana, laal, amma ilmoo san dhabamsisaa jira bara. Subhaana, qulqullaa'e, Rabbiin ilmoo irraa qulqullaa'e. Kijiba isaan irra kaayan irraayis qulqullaawe. Badii isaan yaadan hundarraa'uu Rabbiin qulqullaawe. Rabbiin ifi qulqulleeysee jira. Qur'aana keessatti ilmoo hin qabu je'ee. Badii'u samaawaati wal ardi. Annaa yakuunu lahu waladun walam takun lahu saahibatun. Mee eeysaa ilmoo arkata? Eeysaa ilmoo qaba? Rabbiin hin qabu. Haadha warraatuu hin qabu jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. طيب، سبحان ربين قلقلاء ربي السماوات والأرض، ربي سمي تربني خته، والأرض أما اللي ربي دجي تربني اللي خته، ربي العرش، ربي عرشي قدورا خته، ربين عما يصفون، وان إسان وصفن الرا، وان إسان يادن الرا، وان إسان خجب ربي الرخاين الرا، ربي سبحانه وتعالى قل لا يجي. ربين haadha warraa hin qabu, ilmoo hin qabu, Rabbiin isuma qofaa jira azal irraa jechaadha. طيب، فذرهم yaa Muhammad, isaan lakkisi. يخوضوا, haa sasseenanii, waan fedhan haa ja'anii, haa olii gad deemanii, kijiba fedhan haa ja'anii. Duraan Rabbiin gartee jallina isaan irra katabe. ويلعبوا, ammallee dhiise, haa taphatanii, baaxila adda addaa keessa seenanii, duniyaa tana keessatti akka fedhan ta'anii nyaatanii dhuganii haa deemanii. حتى يلاقوا, hamma qunnamanitti, يومهم الذي يوعدون, guyyaa isaanii kabaayilama godhaman sun. Hamma guyyaan qiyaamaa dhufe isaan kun gartee arkatanitti, badii isaanii yakka addunyaa tana dalaganiif akka qixaaxa isaanii arkataniif guyyaa boruu san ammatti dhiisi, waan fedhan haa laaqqatanii, waan fedhan haa dalaganii jedha رب العالمين. Aayanni tun gartee aayata seefiitiin nasa godhamtellee jedhanii. Rabbiin gartee gaa isaan kan lakkifne kaa gibira irraa fuudhaa xiqqeessaa takkaa isaan kanaan lolaa hamma isaan islaamawanitti islaamummaa seenanitti yaa رب العالمين. قاتلوا الذين لا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله. ربنا سبحانه وتعالى: أمرت أن أقاتل الناس حتى يشهدوا أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله. طيب، وهو أجب ربنا، وهو رب الذي في السماء إله، خانما سمي خيستي گبرما تيسنيتو، وفي الأرض يجي خيتس إله گبرما. Isuma samii keessa gabbaramaa teessaniitu dachii keessattis gabbaramaadha yaa Rabbi سبحانه وتعالى. Dachii keessatti gabbaramaadha. Isumaatu ibaadaa haqa godhate samii keessatti, dachii keessattis, bakka lachuutu isumaatu ibaadaa haqa godhate, isumaatu mootii dachiiti ija رب العالمين سبحانه وتعالى. وهو ربين الحكيم, isa ogeeysa dachii fi samii tana kana tolchee uume, ilma namaa kana uumee kana bareeche, uumaa adda addaa tana hundaa'u Rabbiin sifa isin maltu kanneefi ogeeysa. Rabbiin العليم, isa beekaa ta'e, waa hundaahu beekomsa gartee wallaalli duran kutin, walla irraanfin boodan jirre, walla gartee beekomsa guutuu, beekomsa gartee irraanfin boodan jirre, beekomsa dura wallaalin dabrin san beeka jaa رب العالمين سبحانه وتعالى. Jumlattis ni beeka Rabbiin, akka waliigalaattis, akka takka takkattis, waan arkamaa hundaa'u, waan arkamee kutees ni beeka, waan ganaa argamuus waa hundaa'u رب العالمين سبحانه وتعالى takka takkatti beeka. Hundinuu looxil mahfuuz keessa wal qabamtee waan jirtuuf Rabbiin hundaa'u ni beeka jechuudha. وهو ربين. طيب، وتبارك, guddate, الذي له ملك السماوات, inni isaaf mootummaan dachii fi samiidhaa taate. Mulku jechuun dhuunfaan jechuudha. تبارك, guddate. طيب، الذي, inni له, isaaf, ملك السماوات, mootummaan samiitii fi والأرض, mootummaan dachiidhaa jirtu. وما بينهما, wanni dachii fi samii gidduu jiraa hundaa'u mootummaa isaa keessa jirti. Wanni qilleensa samii fi dachii gidduu jiraa hundinuu, hayawaanarraa wanni akka gartee bineensa samii keessa bararuu, urjiilee samiidhaa. Ji'a, aduu, akkasuma gaa fadaa kana samiin tun hundinuu isaafi isaatu uume. Walillaahi mulku samaawaati wal ard. Rabbiin gartee waa hundaa'u isaa dhuunfatee jira. Wa indahu, isa bira jira jaa, ilmu saa'ati, beekomsi guyyaa qiyaamaa. Qiyaamaan guyyaa isiin taatu beekomsi siidha ka isii beeku Allaha qofa. Yas'aluunaka ani saa'ati ayyaana mursaahaa qul innamaa ilmuhaa cinda Allah. Beekumsi siidhaa Rabbi bira jira jechu, Rabbuma qofa beeka. Wa ilayhi turja'uun, gama isaa deebi'uu teeysani. Nama hundaahu waan inni haqa godhateen, ka kheyriitiis ka sharriitiis, waa hundaa'u isaaniif galata galchuu taa'a, beekaa jechuudha. Walaa yamliku, bar hin qabu, alladhiina yad'uuna, warri yaammatan kun, min duunii, Rabbii gaditti warri yaammatan kun, warri malaayikaa gabbaran, warri urjii gabbaran, warri taaboota sanama gabbaran, warri dhagaa fi muka gabbaran hundinuu, wanni gabbaramaa tun hundinuu bar hin qabdu jaa Rabbiin. Ashafaa'ata, magantummaa hin qabdu ja. Rabbii gaditti guyyaa boruu magantummaa, arraas boruus waan takka. Warri sanama gabbaru, taabota muka qoree dahabarraa tolchuus, biyyeerraa horfarraa tolchuus, mukarraa qoruus, laastikarraa tolchuus, waan fedherraa haa tolchu, wanni kararraa mormarra rarraafatanii deemanii fi haa bakka keessatti gartee kaayanii bakka isin jirtu gabbaran kun hundinuu magantummaa takkallee, waan bu'aa takkallee qabdu hin qabdu jechuudha. Toltuu takka namaan fiddu. Badii takka namarraa hin deebiftu. Fayyaa yoo dhabdes hin deebiftu. Waanuma takkallee jechuudha. Guyyaa boruu magantummaa, shafaa'aa takkallee hin qabdu jechuudha. Isaan maal jedhanii? Haa'ulaa'i shufaa'aa'unaa cinda Allaahi jedhan. ويعبدون من دون الله ما لا يضرهم ولا ينفعهم ويقولون هؤلاء شفعاؤنا عند الله جل. Rabbii gaditti waan ibaadaa haqan godhatin, waan hin dubbanne, waan hin sokoysine, waan ifiifuu gartee duutuudha tana gabbaran. Jarri kun Rabbi biratti magantummaa nu dhaabbatanii. Bu'aan isidhaa, isiin bu'aa illee buusuu baattu, Rabbi kan bu'aa nuu buusu isiituutu, sababa isiitiin kheyrii harkanna, isii Rabbi biratti shafaa'aa nu dhaabbataa jangaa isaan. Duuba tana Rabbiin gartee nafii godhe. Man dha alladhii yashfa'u indahu illaa bi'idhni. Shafaa'aan sharxii qabdi. Rabbiin nama san irraa jaalatu. Eegas nama san irraa jaalate, Rabbal Aalamiina subhaanahu wa ta'aalaa nama sani idnii godhu. Eega idnii godhee fi namni sun akkasii magantummaa dhaabbata guyyaa boru jechuudha. Tayyib. Illaa man shahida bil haqqi, nama dhugaa ragaa bahe malee, nama tawhiida qabatee tawhiida jala deeme malee, wahum, haala isaan, ya'lamuuna, beekaniin. Tawhiidni kun akkana jedhanii, tawhiidni kun haqa, dhugaadha, isaan addunyaa akhira milkoofna, tokkichumaa Rabbi irra nu qajeelcha jedhanii warra akkasitti deemu malee, warri Rabbii gadi gabbaramaa tun hundisiitu takkalleenuu magantummaan dhaabbattu jedhan. Takkaahu walaa yamliku, hin qabu, alladhiina yad'uuna min duunihi, warri Rabbii gaditti yaammatan kuni magantummaan qaban, illaa man shahida bilhaqqi, nama gartee tawhiida ragaa bahe malee. Sun eenyu jennaan, Masiihi, Uzeyrii fi malaayikaa malee. Jarri kun ammoo magantummaa ni dhaabbatan ja'an nama gartee haqa godhatuuf. Nama haqa godhatuuf magantummaa ni dhaabbatanii ja'an jarri kun. Tayyib. Takkaahuu ja'an, laa yamlikuuna shafaa'ata, magantummaa tanan dhaabbatan nama gartee haqaaf ragaa bahe malee. Malaayikaa fi ambiyoota Rabbiilleen ragaa magantummaa ka dhaabbatan nama haqa ragaa bahe, nama islaamummaa qabate, nama tawhiida qabateef guyyaa boruu ragaa bahanii jedhan. Nama tokkichummaa Rabbii qabatee karaa Rabbii irra cichee du'e, jara kanaaf magantummaa dhaabbatanii jedhan. Wala in sa'altahum, yoo isaan gaafatte, ummata mushriktootaa kana, kaafirtoota kana yoo gaafatte, man khalaqahum, eenyu isaan uume, eenyu isin uume jettee yoo gaafatte, la yaquulunna Allah, Rabbii tokkichaan nu uume jedhanii ragaa bahan ifirratti. Eeka, eenyuun nu uume jedhan? Rabbuma tokkichaan nu uume jedhan. Tayyib, ammoo gabbarinsa keessatti hin gabbaran, qaalii Rabbii hin godhan. Isaan nu uumee ni beekanii, isa qofa gabbaraa yoo jetteen hin gabbaran. Fa'annaa yuufakuun, sayyarri kun akkamitti gara galfaman, akkamitti ibaadaa Rabbii irraa garagalan? Eega isaan nu uume jedhanii beekan, dachii fi samii tana isaa uumee eega beekan, dhabama irraa isaan nu argamsiisee eega beekan, nyaataa dhugaatii kana ka gartee nama nyaachisee nama quubsu, rooba ka samii buusu, ka marga lafaa baasu isaa eega beekan, maaliif gabbaruu didanii irraa garagalanii jaa Rabbal Aalamiin subhaanahu wa ta'aala? Kun ummata wallaaloodha, ummata mataa hin qabne. Waqiilihi, ammallee jechuu isaatiifi, وعنده علم الساعة وعنده قيله jechuudha jedhan raf'ii yoo ta'e. طيب، jarritti ammoo Rabbal Aalamiinaa subhaanahu wa ta'aalaa as keessatti maal je'e? وتبارك الذي له ملك السماوات والأرض وما بينهما وعنده علم الساعة وإليه ترجعون. كما سادي بفمتني إيجا ربي سبحانه وتعالى، وقيله كن وعنده علم الساعة وقيله جان أكنت اللي قدرني جران جان. طيب، وقيله jechuu isaatiif yaa Rabbi, yaa Rabbi, kun gartee gaa nabiyyi keenyaatu gama Rabbii isaa وعنده علم الساعة وعنده علم قيله jecha isaanii beeka jedhan. Rabbal Aalamiinaa subhaanahu wa ta'aalaa jecha nabiyyiin keenya hoggaa Rabbitti himatu, yaa Rabbi, yaa Rabbi kiyya, inna haa'ulaa'i, ormi mushriktootaa kuni, ormi ati itti na ergite kuni, qawmun laa yu'minuuna, orma hin amanne jedhee hoggaa inni Rabbitti himatu Rabbiin ni beekaa jedhan. Warri achirratti axfii godhees ni jira jedhan. Tayyib, warri ammoo gartee raf'ii godhees ni jira jedhanii. وعنده علم الساعة وعنده علم وعنده قيله، Rabbi bira jira. Ammallee jechi nabiyyiin je'ellee Rabbi biratti illee barreeffamee jira, Rabbiin beekee jira warri je'ees ni jira jedhan. Warri damiira kana gartee Ciisa deebisees ni jira jedhanii, ammoo irra caalaan damiirri nabiyyii keenya deebi'utti irra caalaa jedhan. Waqiilihii, acha isaallee Rabbiin ni beeka ka je'e nabiyyiin keenya alayhi salaatu wassalaam, yaa Rabbi, yaa Rabbi, inna haa'ulaa'i, ormi ati isaa inni ergite kun, ummanni kaafiraa kun, qawmun laa yu'minuuna, orma hin amanne, yaa Rabbi kiyya je'ee inni gartee Rabbitti waywaatee Rabbitti iyye. Duuba Rabbal Aalamiinaan deebiseefi, fasfah anhum, isaaniif, fasfah anhum, isaanirraa garagali, irraa garagali. Eega gartee itti geeysite, eega amriin sin jee itti geeysite, fasfah anhum, isaanirraa garagali. Waqul salaamun, amriin kiyya gartee ani isinumarraa nagaya bahuudha ji'iini. Fasawfa ya'lamuuna, isaan gana beekuu taa'anii je. Ganaadha gartee hoggaa du'an qabritti azaaba isaan eeggatu takkaa guyyaa boru hoggaa qiyaamaan dhufte, hoggaasan gartee wanni ati itti yaamtu tun isaanii galte jedhanii, isiin tun muhkama naskiin taanellee isin jedhanii. Wallahu subhaanahu wa ta'ala a'laa wa a'lam. Walumaa galatti gaa Rabbal Aalamiin subhaanahu wa ta'ala. ta'aalaa warra gartee kalaama isaa qabatee tawhiida irra cichee addunyaa akhiratti tawhiida kana milkaa Rabbi nu haa taasisu. Warra Qur'aanni kun ragaa bahuuf irraa nu haa godhu, warra ragaa itti bahuu miti. Warra jecha isaa kana akkuma dhageetti itti dalagee itti wal yaamee hamma duutitti dhuftutti irra jiraatu Rabbi nu haa taasisu. هذا وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.